Immoo waan si jaaladhu jecha kannaan kana barbaachisa jeeti. Hoggaan fuula xiyyaadhaa ilaalu xiyyaan yaa'oo akkanatti oowwu jirti. Ee beektaa ayyaantu dhugaan siin jaa ani hedduun si jaalladha. Gaaffii takkaan si gaafachuu fedhe bara. Maali? Mee ijoollee xiqqishoo kuftee hoggaa agarte akkam goote? Ni kaasa lafa. Ha jaalalaan kufee hoo? Jaalalaan ni kaasa. Jechuma kee kanaan bara hedduu yaadee jiraan. Maali jaalalaan kufee naan jechuu deemta? Ijatee bareedduu tana keessa hoggaan akkanas ilaalu. Maal akkaan yaadu ni beektaa? Urjii baatii fi aduu nafa fakkaata. Miti. Akkamitti? Ijatee tana keessa hoggaan akkana ilaalu anaa feeti. Atis veeloo adii uffattee anis koota bareedaa uffadhee raaree citaa bareedduu keessa hoggaaniif boraafanna. Wayii haasawaa kee kana hoggaan dhageeffadhu bara. Bira bulii bira olii naan jetti lubbuun tiyya. Shanyii irraa qabna. Baaxiraa nama gochuu. Kanaafuu akka na bira bulchuu si godhaa jirtu deemta. Silaa na bira ooltee miti anis akka fayyadu silaa na bira bultanii. Har'a garuu na hojii adda ba'uun kee akka jabaadha. Akkam? Akkuma ati itti ooltee bulta gaa. Garuu yeroo baay'ee kannaa waan siif kennu kannaa kee barbaadaa. Rabbiin amala akkasii sitti hin finne maaliif? Wallaahi bareedduutti yaarraan tana garuu hedduu na qaanfachiistee jirta. Akka karaa biraa yaadduuf miti garuu. Immoo waan si jaaladhu jecha kannaan kana barbaachisa jeeti. Abshir bareedduutti waan si gammachiisu waan yeroo hedduu ittiin yaadattu yeroolee muraasa booda ana qopheessee si eega. Akka if dura hortuuf miti. No, darra hin jaamu. Anuu yaadaan qaba ture. Yaada kiyya san deebitee naa guuttee jirti. Na yaadachiisuu gadi garuu galatoomi. Ni irraanfadhu waan bara haakima ta'anii ni eeguutu jira. Oo, uumama maal taate? Jechuun xiqqashoo dikkataa isii qabee isii biratti hin deema. Okay. Hospitaala jirti amma? Ee isii biratti hin deema wal garraa. Kanaafuu hin turini ummaa geessituma deebi'i. Anis kennaa teessanii sii fidee dhufa. Daddabi kan turin asuma wal agarra. Ammuma kanas na Akka ajaa'ibaatti. Bakka ummaa karaa manaa galchee keessa deebi'a. Hin turin gaa'ee? Hin turaayyee. Dhagaye. Markaba warati. Rabbiin duraanuu xiiba si dibeessi uume. Kennaa. Eessa abbaa kiyyaatiin fide amma kennaa? Guyyaadhaa guyyaan irraa faanaddu. Akka diimaa fi waan xixiqqishoon binneen nama waan xixiqqaatti amanuu miti sanuu. Har'a garuu cabseetis, beeyseetis ta'u, qoteetis, akaafeetis ta'u numaan fida. Sistama ajaa'ibaa uumuudhaan mucayyoo tanaaf kennaaf irraa kennuu jira. Maali yaadaan bar baara yaadaa akka ajaa'ibaa daaku jirta. Awoo ganda kanaan mucuu bareedduu takka harkeetiin bar. Haaya madaba saniin ija kaayee jiras dhaabbadhe. Mucayyuma barattuu tanan ta'in malee. Ani barattuu fi maal ta'uun baalittiin beekta ani isuma akkana gad deemee seenuma harkeetiin saniin dhaabbadhee dubbisuudhaaf. Haleedha maal naan jaan saayimni kee hedduu jaalattu rakkoo tana gizee hunda dhaabbata naan jaan. Gizee hundaa mi'a gizee hundaa ati barbaadde. Duuba hin dubbisne. Maaliin dubbisa akkaan jii dubbisuu wallaaleetiin bar. Manni sadii ni agartami? Mana sadeen kana keessaa ta mana kamiitiifis? Mana kam akka galtu hin beeku garuu isii fuullisii magaala Abbaa kafaltu haaruu isii. Ayyaantuu naan hin jettu duuba. Aboo an maqaa isiitiin beekaa isa garuu hin ballee kanaa. Obboleessoo mucoollaan warra tujjaaraati. Haaya. Mucoo warra tujjaaraati wanni isin itti amantu haasawaa jaalalaa mi'aawaa yaa habiibtii tiyyaa. Yaa hubbii tiyyaa, yaa qalbii tiyyaa, yaa markaba tiyya jeen. Tanarra dhiisiniin jaani. Lammadaa Waan biraa. Waan biraa ammas bash adeeroo. Hayyee. Waan hin likki beeku beekaa mucaa. Sirrittiin beeka. Haya. Deebitee ammas akka hariifaatti gaalan. Ati gaa xabiyaa teetiin beeka beektaa. Onnee tanaatiif timaatiin si taagizee isaan agartee. Ee anniin sodaadha warri ija isaanii kanaan hin dandeenye fuulli isaanii narra ulfaata. Qaqqabiin siin jeetti. Haya mee waan biraa maaliin godhuu qaba? Laal. Keessaafuu ati ammaan tana chaansii ajaa'ibaa qabdaa bara. Haya. Kennaa bareedduu takka. Ta isii bishaan gootu. Gooteetuma Mee kanna akkamiin keessaaf hoggaati yaaddu kannaan akkamtuu qaba? Dhalaan gaa silaayis ni beeytaa miti wanni isii bar bilaash godhu waan akka dahaba mormaa, biraaziliitaa, hamartiilee. Duuba qiyaasa quba isiitii fi kana kun akkamiin laallee binne mee Oi. dhaabbata amma hamartiin binne inni. Amma duraa takka isiin firraa qabdi beeytaa. Haya. Isii jechuun obboleessi bara naaf ta'e ba. Ah wal beeytan jechuudha. Akka gaarii wal beeynaa bara. Laal amma laal waan takkaan sima amma yaada bareedaa naaf itti. Haya. Hamartii deemnee wajjin haa binnu. Abshira. Akkamittiin kannaaf duuba? Tullaaftuudhaami. Akkam? Mucaa abaluu abaluu. Hagizee hunda rakkoo tanarra dhaabbatu, has jaalatu, saahiba kiyya cimaa jiraan jaan. Jettee ati fuutee itti kannita. Eewwa! Bravo yaada bareedaa fidde. Atummaan narraa kanniif amma. Maal sirraa kannaaf sanaatu jecha mimmi'aawaadhaan bilaash isii lafa sirraa qabaan. Yaada bareedaa amma hojii deemnee binna atiin narraa kannaaf sababni ani akkanti kan nuun beeku harki xiyya akka nama boshoo ajjeesetti hollata. Ati ana kanne anaasitu fuudhee saahibni kiyya hedduus jaalataa waan inni fedhu godhii fi hayaajii. Nun deem nun deem nun deem nun deem nun deem. Dhiifama haa. Coruma jeetuma ishiif nyaachuu jira. Ayi rakkoon qabu. Afaan si haa. Hayi ijoollee namoota shaniitu bar hangana afaan hoggaa kaa'uu feetu hin fudhatanii. Maalayyaa dardara ayyaantu fuudhuu deemu kana dhiisi. Silaasumaaf hin fuudha garuu meeshaa tootu hin fuudhin. Gaafa aruuzaatiif yoo kaayattee hin jiru akkas. Ayi qaba. Afaan guddaa. Na dhagaye. Akkumaan siin jee egaa baallama kiyya guutuudhaan kennaa siif fidee siin jira. Dhugaa. Gaafa haa. Maal haasoo aannan irraa fudhistire. Ija cufadhaa. Cufadhu haa. Lakki harka kee akkasuma fidiiti ati garuu ija tee cufadhu. Hin bariin gaangaan banadhu siin jettu. Hin baniinii. Hin baniinii. Hin banne ba. Hin baniin kaa. Hin banne. Akkam na godhu jirta. Amma banadhu. Kiyyaa kun. Dhugaa. Kannaa hangaarraa waan naa kannuu diddeef waan bareedaa kan naaf kannuu fide. Yaadannoo bara baraa ana keetoo kan ittiin mirkaneeffattu saniifin hangaarraa sirraa ture garuu sirraa ture kiyyaaf hedduun dhiifama si gaafadha. Giratu. Dhiifama hedduu takka. Ma. Bilbila tokko na bilbilamaa jira. Hello. Ibsa. Dhufe hona Umar gubbaarraan jira. Haya bak dhufe achuma ni eegaa. Kunoo gadiin buu jira dhaabbachuu. Haya haya. Haya daffi daffi. Saahiba kiyyaa bara. Saahiba kiyya kaniin hedduu jaaladhu. Moobaayila biyya alaa irraa erganiif dhiyeenya kana. Moobaayila san mana moobaayilaa kana akka jirtu ijoollee saahiboota kiyyaa jira. Yooniin akkana cinaa dhaabbadhee fi daddafee hin tolchisiisneef dafanii kan inni beeyte. Kanaafuu wajjin deemnee tolchisiisnaaf malee an kophaasi na dhiistee deemta. No deeqaa shan hin turu gizeen harkan ogguma san tolchanii bara. Mucaan si bira taa'a hangasuu rakkoon qabu si hojii haasee haa koflee taphatu. An hangasuu immoo isaafiin deeqa shan hin ta'u. Ayee bakka. Tolchee hin deebi'ee. Hin kophaan kanarraa bareedu biyya an deeqaa takkaaf hoggaan si dhabe bara akka nama amata sirraa turre fakkaata. Hin adiyyoomin mucaan gamana si ergaa'ee taphachiisi ganarraatiis saahiba kiyyaa. Aboo ati duraanuu bar sittiin abdadhaa sittiin abdadhaa sittiin abdadhaa bar akka ajaa'iba. Baasaan ja'a baasaa miti jettan nafuma. Dardarri ammaan tanaa iddoon nu laallatu qaadhima. Akkatti dubra laallatu qaadhima. Akkana na sirreessi gaazexaa kiyya. Aboo irraa naaf itti mokkee qaadhimaa kee taatee dubbiin siin jeebu. Waa hunda haasoftan hayi. Siyyaan gisee waa'ee keetiitti kaasu. Ahwii. Hayi otoo. Kanaafuu fardii dirree lolaa nama ni geessi. Halaloo abbaadha. Halaloo abbaadhaan an xiyyaan qibaabaa jedha akka ajaa'ibaatti si oomisheetii. Shunkurtaa fi timaatti manatti cirata kaasa. Itti ciradhuun siin jee. Dhaqii jaasoo jaalaan mi'aawaa itti dhukaasi. Fincila kaasi. Aanarra dhiisi. Kanaafuu nama qaba. Gisee siin sin oowiin akka amala qabii. Lakki qabbanaa'ee xinnaa. Asiin akkana bulaa jala jirti wayitee. Yoo yoo wallaalta. Eessaa hin wallaalee? Kaarruu siin agartee gisee dura. Inni harka'ee baqeessidha. Ayyan. Akkan. Fayyaadha. Fayyaadha. Nagee. Maqaa kiyya Firaa'ol naan jaan. Firaa'oodhaati. Saayimni kiyya siimee moo hunda? Ee naa himee jiru waa hundaafu. Ee barbeeytaan dhugaan siin jaa ayyaantu haalaa kee bareedaadha. Gaadhatu. Akkamitti? Fayyaadha. Beeytaan guyyaan dura ijaan si arke hedduu das jecha kee saayiba kiyyattiin himee ture hedduu bareeda. Akkam? Jechuun amalli kee bareedaadha. Hedduu naaf taatee jirta dhugaan hedduun si jaaladhe beektaa. Sanarraa kan kee har'aan tana si wajjin as oolu. Dhaabbadhu dhaabbadhu. Maal jechuu jirta? Ee laal akkam seetin beektaa ayyaan tun. Hayi maal? Fayyaan qabdu maraafaadhaati. Akkamitti? Calum jettee nama jaallattaa? Jechuun kaa lafaa kee osoo hin taane bar guyyaa isin mana lafaa keetii miti dhugumatti. Kanoo achi gubbaan saayiba Faaris taatee moo? Hin qaanfattu xiqqoo ati namummaa akkamii? An saayiba Faaris jaamuun qabu an. Kan na duraa deema ammaan tana. Hayi si jaalachuun kiyya badiidha. Ati na jaalachuu qabdu hin dandeessus. Akkamitti? Kan na duraa deema ammaan tana. Faaris hin dhageeni gocha akkana dalaguu feete yoo dhagee hedduu sirraa aare waan biraa keessa isan naqeen. Hayi amma ani Faaris baantus hin beeku an si jaalachuu mirga hin qabu. Faaris jechuun qaalimaa kiyya saahiba kiyya jechuudha. Akkamitti Faaris hin beekne? Kasee ergee yoo Faaris miti. Ani Faaris nan ergine an nama erge ani fiifin dhufe si jaaladheeti kan hin Amma dhufe. haatee deemtu sirraa hin deemu. Ayyaantu jaalala kiyya hin qeebaltu ati. Ati akkamitti ni gaafatta? Hin qaafattu? Qaalimaa saahiba keetii dhihee an. Hayi. Hoggaan fuula xiyyaadhaa ilaalu xiyyaan yaa'oo akkanatti oowwu jirti dhiisi. Harka siisaniin mallaa gamanaa gisee mallaa gamanaa jijjiirtees. Ani duraanuu tanaan beekaa hin maqaa kiyya ibsaadha jeen. Hoggaa wal falman bar nin dhaga'a. Kaan Faaris jaa kaan ibsaa jetti. Jabaa afaan sufiyaa. Hayi. Ayyaantu dura taa'ee kamiin yaasuu Hayi si quban qabu an namaan jaaladhuu qaba Faaris Faaris naan jettu. Oo. Ati gawwaa isi gawwaa adda wallaalee bara. Akkamitti osoo isiin na hin jirtu moo ani Amala dhalaan beektu ati. Amala dhalaati. Eegaa osoo beektuu keessa keessa ilaaluufi nama obsa qabuun nama kaanii adda baafachuu qabsu nama kanaan si dhufte. Hawaasa maala. Akkanaan si qaraayise. Hayi ati itti himee naan hin jenne waa hundaa'u. Itti himeetiin jira birraa beekin daldalaa takka. Laal. Dhagaa tokko gisee bishaan warra miti gatteedha. Gadiin seenu. Kanaafuu suutatti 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 akkasi galaaf arrumaan tana arra fuutee mana galbachaa arra hidhalta. Hayi duuba siin jaaladha akkamiin na jaalatta an saahiba saahiba Wayne saahiba keessi baruuf ati yeroo kiyya narraa gadhiise. Haa maaliin godhuu qaba naa aartee kuttee baramma. Amma deemtee dubbiin laaftuudha. Akkami? Amma ati hamartii naa Aboo anna dhooyteetu kutti ani fiiyyuu amma booda fuudha isi duraa kun dhaabbadhu hamartuma isii irraa naa fuudhan. Saahiba kiyya. Ati itti naa kanneen irraa naa fuudhan. Dhagee tun laaftuudha laal. Amma hamartii irraa naa fuudhii maarree jettee ilaali. Tokkoffaa waan namaa kana takka namarra deebi'uun rabbiin isin jaalatu haa akkasii. Duuba qarshii 7,000 bitee ni fiisaafi. Maaliis ta'a? Amma fudhattee miti yaadanni maqanaa'u yaadattee yoo boru garaa si yaaffattee dubbiin bayaa baratu. Guyyaa takkatti keessa bubbultee keessa bubbultee galee kanaafuu amma amartiisan wallaahi kunuu na abdadhanii siin jaa mucoo amalasiitiin isii beekaa. Quba isii irratti illee harkiitiin jira amartii. Antas na jeequ gisee. Eenyutti yaadatti? Anatti yaadatti? Sanuma anatti na yaadatti garuu. Garaa laaffatti amma amartii gisee galgala galtee akkana gisee rabbi onnee irra qubee. Awwaati siin Duraa keete. Duuba amma abbaa garaa laaffatte duuba akkamittiin dubbisuu qaba eegas booda. Anaaf si biraan si saayii bakka. Hayi. Bakka akkuma goote godhi narraa fixe ammas. Garuu gaa ana gamaan barsiisee laffoo jira waan takka dirree adii. Ati waan feetu ati rakkoon hin jiru dura isummaan na harka seenu. Isii bakka narra dhiisii adeeroo kiyya amma amartii kaa'atteemi galgala manaamaa bultiin siin jee waa hundaa baasu amala dhalaati irra laalii si haa galtu haa. Amma isiin aartii jirti akkam goota? Naatu araarsan. Eessa dheetee? Mana isaanii akka firaatii barnu. Amma baate amma jala deemtee araarsitee hoo? Anaa jiru asin dabbuutee? Ee. Narra dhiisa kunoo. Haa dafi dafi. Egaa. Dafi gara hinaaru deema. Isuma qabbaneetti. Kuusisaan siin jaabbaa. Galatoomee ambarsiin jaaladha dafi haa dafi dafi. Dafi narraa qabbaneessi. Nagalakkisi mee nagalakkisi. Ayyaan please akkana hin ta'in taa'i. Eenyu jeeti anatu tana keessa kan hin fiigee dhufe. Akkana yaadda jeet akkas yaadeen beeku. Daabboo ammalii yaadeen Akkamitti nama akkasii na ergiteeti na aarsi taate. Ayyaan maal siin jee mucaa miskiinaa fi. Mucaa miskiinaa nagalakkisi. Dhaabbadhu qaamaa mee tasgabbaa'inaa mee maal taate? Akkamittuu na ergitaa nama akkasii fayyaa hin qabne. Haa ergi hangaan tolchisiisuuf yoo si bira taa'e maal qaba? Ni sin jaaladhaa si maraa jaalala keessa si maraadheetiin jira je'eeti bar kafna godhee dhiiseetiin bahee achi. Anaana. Isaatu akkas siin jee afaanii bafatee siin jaaladhaa? Ee isaan naan jee. Isaan siin jee Ee isaan naan jee. Maal? Naga dhiisi gaa maal naga qabda ammaan? Eessa deemta? Eessa deemtaan siin jee bar? Please na dhiisi ammaan. Dura eessa deemta naaf himi? Dhaqeetiin dhuga dhugaa isaatti hima amma. Akkam maal jiru? Eegaa yookaan anaa dhiira yookaan isaa dhiira. Dhiisi. Faarisa dubbirumaa nuuf hin godhu. Inni je'eeti bara. Anis dhiiseetiin biraa kute. Siin jechuun qabuu gaa. Amma ati an aariin mee tasgabbaa'e. Eenyu amannasa? Dhugaa keessa Faarisa mee tasgabbaa'e. Hommee bishaan dhugaatti seeniti. Aara qabbaneeffadhu. Hom mana seenna. Eenyu amannasa? Eenyu saayimni dhugaa? Kanaafuu kan arra inni akkanaan jechuun isaa waan bareedaadha jechuudha. Gaarii fi hamaa isaa addaan beekee jirti. Itti dhiisii na jirta amma. Hundee amma dubbii dhiisiti.